Waanin an dubbadhuuf kana yoo dandeessan share gootanii nam lamaa fi sadiin akka geessaniif. Asirratti nama tokko kagartee waan takkaan support waan takkaan sin gargaarreetu achi jalaan Facebook maali miseenjaraan dhufee maaliitiyyaa maaliitiyyaa asirra dhufee na rabbashaa jechuudha. Asiin dhuftee waan ati dandeettii ati qabduun waan ati gargaaruu dandeessuun dhuftee gargaarsa obboleeyyan keetiif lammii teetiif yoon an kaniin dubbadhu taate yaada gayaa yoo qabaatte dhuftee na gargaartee dubbachuudha. Achiin dhuftee miseenjaraan dhuftee abaluutiyyaa maaliitiyyaa kanaan jettuuf ana asirratti akka ati namni naa dawwalee miseenjaraan na onni ijoo himti. Akka ati asirra dhuftee na gargaartee yaada tokko lama yoon qabaadhe lamaan san fuutee obboleessa keetiif obboleettii teetiif sheer gootee wal gargaarree yoo wanni takka dubbannee faayidaa qabaate jenneeti malee aan akka achirraa dhuftee na janaa jantuufi miti. Obboleeyyan kiyya dhaggeeffadhaa. Asirratti gargaarsa ka walii godhuus namni sheer gootee koomantii waan sirreessuu qabu yoo jiraate wanni sirrii yoo jiraate wanni akkanaa sirriidha kun sirrii miti jettee ka tolchuu qabdu asumarratti face to face asumarratti gizee wal agarru kana asii yaada naa kennuu qabda. As gubbaatti nama viidiyoo kee kana sheer godhuun itti ulfaatutu misenjeraan dhufee maal jedha? Bareedduu tiyya bareedduu maalii tiyya tirkoo tiyya akkasii tiyya maaloo tiyya an taraa fidduuf waan lubbuu waan obboleeyyan keetii obboleeyyan kiyyaa yoo dandeenye irra wal gargaaru irratti dubbannu dubbachuuf hin dhufe an. Kanaafuu waan na gaafattan waan na gargaartan asirratti sheer godhaa ka dubbachuu danda'u kottaa dubbadhaa wajjin haasoyna obboleeyyan kiyya. Ani waan jechuuf dhufe tokkoffaa uummata afaan arabaatiin haasa'u kana. Uummanni afaan arabaatiin maalii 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 jettanii mootummaa biyya namaa komattan. Afaan ni beeytan. Afaan beeytan san ifuma keessan isin haa fayyadu. Amma wanni ati godhuu qabdu maali? Waa'ee siyaasaatii fi waa'ee mootummaa komachuutii fi waa'ee mootummaa haasa'uu miti. Bakka kana lubbuu namaa baraaruu deemta. Lubbuu namaa namni baraaruu deemu maal godhuu qaba? Karaa nagayaatiin karaa namni kun lubbuun isaa itti baraaramtu barbaaduu qabda. Gizee jennu ati wanni asirra komattee maali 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 jettee haasoytee asii kun yaabbalee kiyya haasoo gowwaati kanaa isinii hima. Wanni isin godhuu qabdan maali? Bakka mootummaan biyya lammii isaa irraa hidhaa jiru sun nii fi mootummaan itti hidhame sun wal dubbisuu qaba. Waliif tafaraarramuu qaban. Bakka kana warra mirga dhala namaa ka jettan waan isaan irratti amma fakkeenyaaf waan isaan irratti siif mormantu jira waan isaan irratti siif mormine jira seeraa isaa barannu yaabbireeyyan kiyya seeraa isaa beeynu nama seera beekuutu mirga isaatiif mormata bakka kana lubbuu namaa baraaruu deemna malee poolitikaa mootummaa haasa'uu hin deemnu bakka kana lubbuu namaa hoggaa baraarta jettu maali Wanni kuni waan polotikaa lamaan keessaa kara karaanis kara kanaanis keessaa bahee ummataa fi ajandaa lubbuu baraaruu tokkoon tokkoo ilma namaati mataa isaa irratti dirqama ta'e tokko waan sanarraa dubbachuu qabna malee mootummaan akkas ta'e mootummaan akkana ta'e mootummaan maalii ta'e mee akkana itti gaafatama wanni akkana jaamu hin jiru yaa obboleeyyan kiyyaama. Bakka kana namni danda'u hundi keessan sagalee ta'uun akka gartee mootummaan biyya saniitii fi mootummaan isaan biyyatti hidhamanii sun wal dubbatee akka gargaarsaatti lubbuun isaanii osoo hin tuqamne biyya galtuun furmaata barbaaduudha. Furmaata barbaaduu hogga jennu godaantota hogga jennu godaantonni bakka lama qoodaman. Godaantota tokko jira godaantota waa'ee rakkina jiraachuu rakkina odoo hin jiraachuu danda'u biyya isaa keessatti waan isaatiin jiraachuu dadhabee Biyya namaatti baqatee irkatee jiraatu jira. Baqataan tokko hoo dalagatee if gargaaruuf jireenya isaa moohachuuf biyyarraa bahuu jira. Baqataan bakka lamatti baha. Baqataa hogga jennu seera baqataa keessatti baqataan bakka lamatti. Ijoolleen tun dalagachuuf if jijjiiruuf uummanni keenya kun if jijjiiruuf biyya san dhaqan. Biyya san wanni dhaqaniif dirqama biyya Suudii namni dhaqee hundi sanumaaf dhaqa san. Eega kana ta'e maal godhuu qabna? Seeraan ala biyya namaa seenan ee seenan. Amma immoo maal godhuu qabna? Lubbuu isaanii tana baraaruuf maal godhuu qabna? Tokkoffaa wal gurmeessuu qabna, wal tahuu qabna. Eega wal taane hoo sheer godhi tokkoon ati na laalte yoo sheer goote nama nama keenya saniif tokkotti yoo ati sheer goote waliif galle seerri maal seer akka seeraatti maal tahuu qaba akkam godhuu qabna yoo nama tokkoof ati sheer goote Tarii lubbuu nama takkaa baraaruu dandeenya obboleeyyan kiyya. Sheer godhaa. Amma nuti asirratti wanni nuti haasofnu kun hundi an numaan laala. Numaan laala. Baqataa mootummaa itti gaafatamaa maalii itti gaafatama gizee biyyarraa baanu obboleeyyan kiyya mootummaan mari'anneeti meeqa biyyarraa baanu haqa rabbi yoo dubbanne. Ani takkaa lubbuu tiyyaan baraaraa mootummaa kana jalaa beetin lubbuu tiyya baraaraa jeetin ba'a. Tokko immoo if jijjiireetiin dalagaddeetiin if jijjiiree lubbuu tiyyaa fi warra kiyyaas jijjiiraa jennee baana. Kana ta'e. Eega kana ta'e waa'ee akkamitti Ijoollee tana biyyatti galchuu dandeenya. Akkam godhuu qabna? Akkamitti irra wal marihachuu qabna? Jennee kan marihachuu qabnu waa'ee seera baqattummaa gizee beeyne. Seera baqattummaa beekaa. Afaan Arabaatiin ati ibni ibni eenyuuti? Ati maaliidha? Ati maaliidha? Ati maaliidha? Maali ta'u uummanni sammuu akkana sammuu qaboo taane duwwaa ta'uu hin qabnu yaabbileen kiyya. Wanni dubbachuu qabnu maali? Waan lubbuu isaanii kara baraaramuun bakka kana lammiin teenya tun rakkina siyaasaatii fi miti biyyarraa bahan rakkina akkanaati jennee mootummaa takka ammoo rakkina siyaasaa illee yoo ta'e dirqama ammaan tana maal godhuu qabna? Waa'ee lubbuu baraaruu waan ta'eef ha maallaqa Yoo ta'es waa hundaanuu nutiittu lammii teenya tana akka biyya nuuf galan karaa kamiin mootummaadhaa wajji wal taanee mootummaa kanaas dhiisnee kanaas dhiisnee akkamii biyya galuu qabanii akkam godhuu qabna waan kanarratti wal mari'achuu qabna malee deemneetuma akkanumatti abaluu abaluu siittu maaliidha siittu maaliidha Ee dhugaadha. Mootummaan silaa har'a mootummaan biyya bulchu tokko maal godhuu qaba? Akka seeraatti maal godhuu qaba? Lammii isaa biyya namaa keessa goddaamee jiru galchuu qaba. Dhugaadha. Galchuu qaba. Galchuu qaba. Akka galchuu akka galchu san godhuu Nuti yaada gayaa tokko burqisiisuu qabna. Yaada gayaa tokko burqisiisuu qabna. Bakka kana siyaasaa raasootti hin jirru. Bakka kana wanti raasootti hin jirru. Wanni nuti haasa'uu qabnu maali? Waan lubbuu isaanii baraaru haasa'uu qabna. Maal jechuu qabna? Mootummaan yoo ibsa kannee, mootummaan yoo ajaja kannee, imbaasiin biyya sanii ni farramaaf. Imbaasiin biyya sanii baasuun isan dhibdu bakka kana wayiitu jira. Waan kana immoo mootummaanis adeemsa qaba. Akka itti adeemsa waan takka siif godhu, waan takka itti si gargaaru, waan takka itti si wanti ijoo qaba. Kanaafuu adeemsa san waa'ee mootummaa biyya sanii gizee komattan, waa'ee mootummaa biyya sanii irraa gizee haasoytan, Ijoollee tana wanni isin gargaaru jirtan hin jiru. Ilmo ilmoo xiqqoo dhiitee ciccitee qaamni isii solloqee akka malee taatee jirti yaabbilee khiyaanaa isin himaa dhaggeeffadhaa. Mana oowwaa keessa ciistanii siree bareedduu irra raftanii maali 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 onnadhaatii dubbadhaa namni shiringii fi sumnii qabu hunda wali guuree mootummaan akka gartee biyya galchu godhuudha. Akkas godhuuf immoo maal godhuu qabna? Seera tokkoffaa seera baqattummaan karaa meeqatti qoodamaa? Baqattummaa seera baqattummaa beekuu qabna. Baqataan tokko ka mirga Mirga dhala namaa mirgi itti akka mirgi dhala namaa akka itti eeggamu qaba. Baqataa akkuma seera inni itti baqatee saniini baqattummaan isaa ilaalamti. Ijoolleen tun amma eenyu biyya isaanitti galchuu danda'a? Mootummaa biyya keenyaati. Mootummaa biyya keenyaa kana hoo maal godhuu qaban? Namni gargaarsaanis yaadaanis waa hundaan dhaabbatee akka mootummaan kun gargaarsa atattamaa godhuuf, waa'ee siyaasaa, waa'ee mootummaa deeggaruu, waa'ee maalii deeggaruu, maalii deeggaruu achitti cinaa darbinee godhuu qabna. Bakka kana lammii teenya haa baraarruutti jirra malee aan waa'ee mootummaa Suudii waan irraa komattanii hin jiru. Mootummaan Suudii mootummaan kee mirga gaafachuu qaba. Mirga lammii isaa akkanatti qacceensaa akka hin qabannee akka hin tuqamnee jechuu qaba. Hawaa hunda godhuu danda'u abbaa ati lammii lammii ati isaa kataate mootummaa Itoophiyaati. Mootummaa Itoophiyaa immoo akka godhuuf karaa siyaasaatiin isaa itti gaafatamaa, itti gaafatamummaa gaafa biyyarraa baatu mootummaa biyyarraa baatu. Gizee biyyarraa baatu dhimma mataa keetiin namuu baqataan harakkatee dhimma siyaasaatiin biyyaa bahu dhokatee jalaa bahee biyya isaa gadhiisee bahe. Kaanis immoo dalagadheetiin deema jeetiin gizee biyyaa bahu biyyarraa bahe. Garuu immoo lammiin ta'e bakka daffaramtetti, lammiin ta'e bakka coqqanamtetti, lammiin ta'e bakka isiin beeloytetti, lammiin ta'e bakka isiin ciccitetti dhaabbatee, mootummaan sana dhaabbatee lammii tiyya akkana qacceensiitu qabu hin qabuu jee ha biyya galchuu qabu mootummaa biyya keenyaati. Haa ta'u, san bira kuti. Anyway, kanaan booda maaltu jiraachuu qabaa jennee irra wal mari'anna. Obboleeyyan kiyya, kana agarte share godhi. Na laaltee bira kutuun kee faayidaa hin qabu. Na agartee mi, share godhi. Maaliif yoo jettee, an bakka kanatti waan kanarratti kan hin fayyadamu nama asirratti viidiyoo dalaguu hin turre. Nama hedduu gartee if jalaayis hin qabu. Waan gartee haasawaa fi maalillee dhiisatiin jira. Ka Messengeraan 200 fi 300 dhuftee na cinqitu san asirra share godhi. Messengeraan dhuftee abaluuti yaa maaliiti yaa bareedduuti yaa maaliiti yaa san asirra share godhi. Asirratti kootuu laale, humaa takka hin taatu, wanti ati taatu hin jiru. An achi kootu Messengeraan na hojii haasa'u isiin hin jenne, an namaa wajjin haasa'uuf miti kaniin asirra beeyan. Asirratti dhuftee yoo gargaarsa tokko gooti, yoo yaada tokko naa kennite, yaada tokko naa qonni, yaadni tokko tokkorra lama wayya. Yaadni kiyyaa fi kee kun yaada burqisiisa. Sinii galee? Kanaafuu asirratti wanni ati haasoytu, wanni ati gootu, asirratti face to face koottu ni haasoyna, lammiiteeti, dhiiga keeti. Asirratti keessatti dheessitee ati keessaan dhuftee yaa baluutiyya yaa maaluutiyya. Oromoon teenya akkana. Wal gargaaruun feenu, waliif waan takka agarteemi waan lammii isaa fayyadu irratti haasa'uu hin feenu. Namni hundinuu qabuma isaa fiigee fiigee fiigeetuma maal jaa, gizee asirraa baate immoo yaa bareedduu tiyyaa, yaa mixirqisee tiyyaa, yaa maaliyyee tiyyaa, yaa maaliyyee tiyyaa jee Messengeraa sa'aa 24 na rakkisa jechuudha. Sa'aa 24 busy na godha. Ani wanni nan dubbachuu jiru maali? Waan dhiiga kee lammii teetiiti. Wanni nuti dubbachuu jirru kun waan ummata asirra deemee ani wayiin beeka jee afaan Arabaa biyya Arabaa teesse. Umrii kee biyya Arabaa fitte, afaan Arabaatiin perfectiidha. Afaan Arabaatiin dubbattee furmaata fidu. Furmaata ka fidu maali? Yaada gahaa qabaachuu. Seera mirgi dhala namaa akkamitti mirga kee hoggaa beekte, seera hoggaa beekte, mirga kee kabachiista jechuudha. Ati bakkuma feete yoo dheeyte mirgaa fi dirqama beekuudha. Wanni guddaan bakka kana jiru maali? Mirga keetii fi dirqama kee beeku. Ilmi namaa mirgaa fi dirqama yoo hin beekne bakkuma takkattuu milkaa'aa miti. Wanni hundi seera jala deema. Gizeen an mirga kiyya, dirqama kiyya beeke, mirga kiyyaas ni beekaa jechuudha. Kanaafuu mootummaan Suudii akkana, ibnu maabaluu, ibnu maali, ibnu injeeyinaa waan akkanaa. Wanni nuti dubbannu maal jechuudha? Wanni akka lammii teenya itti baraarru maal jechuudha? Directly mootummaa biyya keenya waa'ee siyaasaati karaa ija siyaasaatiin ilaaluu osoo hin ta'in, karaa ija birootiin ilaaluu osoo hin ta'in, wanni nuti godhuu qabnu maali? Nuti lammii keenya, obboleeyyan keenya karakkachuu jiran arraan tana gargaarsa nurraa fedhanii, gargaarsa nurraa barbaadanii jennee bakka takkatti wal jaarree, jaarmee keenya kana guddisnee. Mootummaadhaan karaa gargaarsaatiin maaliif namni dura lubbuu if baraara. Eega lubbuu if baraare booda waan biroo dabra. Waan biroo dabra. Yoo lubbuu tiyya hin baraare an lubbuu tiyya yoo eegaan kute booda naa boochaa. Eegaan an du'e booda naa boochaa. Faayidaa hin qabu. Wanni ati na gargaartu maali? Addunyaa tanarra osoo hin jiruu yoo naa booche Yoo na gargaarte gaafaan an du'e sheenaan qabdu. Ijoolleen tun lubbuu gargaarsa atattamaa sirraa feeti. Narraa feeti. Obboleessa kiyyarraa feeti. Obboleettii tiyyarraa feeti. Kanaafuu maal godhuu qabna? Tokkoffaa waan afaan Arabaatiin haasoytan kanarraa addunyaa irratti Itoophiyaa jaaniitti feestaalatti kaa'anii feestaala fi kaayanii lafarra wal gangalchuu jiran. Itoophiyaa haga takka hagan takka tuffatamtuudhaa laalaa jaaniiti lafarra wal gangalchuu jiran. Nuti hoo maal godhuu qabna? Wal gargaarsa yaada burqisiisnee yaada keenya kanaan wal gargaaruudha qabna. Yaadni keenya maali? Tokkoffaa mootummaa biyya Suudii komachuun waan takka sirraan barbaachisu. Mootummaa biyya Suudii gizee seentu higaawii taatee hin seenne. Ee mootummaan biyya Suudii yoo mootummaan biyya keetii sin galchine mootummaan biyya Suudii akkam si godha? Dirqama mootummaa biyya keetiittu lammii isaa takka yoo tuqamtee Lammii isaatiif dubbachuu qaba. Lammii isaatiif dhukkubsachuu qaba. Lammii isaatiif iyyuu qaba. Lammii isaatiif booyuu qaba. Mirgaa fi dirqama keenya haa beeknu. Tokkoon tokkoon kee kana laaltu yaa obboleeyyan kiyya yaa ilmaan haadha tiyyaa yaa ilmaan abbaa kiyyaa yaa ilmaan Oromoo. Akka ati tuffatamteetti akka immoo ati deebitee if kabachiistu akka ati deebitee hee, lammii teetiif atattamatti kara hundatti dhaabbattee ati mormattuuf an abdiin qaba. Wallaahi laazim abdiin qaba. Yaadni kiyya fi kee yaada guddaa uuma. Yaadni guddaan faayidaa takka hin qabu. An akkumaan dura jee ilmi namaa baqataan baqataan bakka guddaa shani qoodama. Baqattummaa gidee see biyyarraa baanu waa'ee baqattummaatii fi mirga baqattummaa keenyaa qabna. Baqattummaan bakka guddaa shani qoodi. Baqataan yoo ijoolleen tun ta'ii haa laallu. Namni biyya Suudii dhaqu baqattummaa seera baqattummaa keessatti baqataa biyyarraa bahee jaaman. Baqataa biyyarraa baate rakkoo fi dirqamaa fi rakkoo.